Kanan jedhu deemee gaafatan tole sii jette moo dhaqni gaafadhee malaalu. धन मेरो छैन नानी ज्यान मेरो यही हो सानी परछ मन पर्दैन परछ मन धन मेरो छैन नानी Halo, ansitti meera amsina malee. Wallatti inte Qoy jalqaba sirrii mattee jaallattee hammattee si dubbiste maalitti inte? waan ajaa'iba maalla goote beektaa jalqaba hojii koolitti Maaf immoo si baqattee mamma. mindaa koolitti meeqaan Mindattiin nagoo waan himan. ani kanan jedhutu utuu dhiphinni koo kun qabxii ta'een galmaa ta'e qabxii meeqa akkan qabu yaaddetta meeqan qaba laata Ati sila xumura waggaa kanaatti badhaafamaa meedaaliyaa taata sila. My God. ما فريفتني هون تككنا وما في الأي في جوار ربر فتيل فتيتا حركنا استبرباديف ولا ما في تكو كنا مجمع تشود تكو مو كنا مجمع تشود سكامين درستو كان ست توليناتي ركونكو أكتب باينو جالتو بيك جرور أكا جرجر بانو بربادير سبب نساس مو نمس جانا نجالت وان نرقد تولي كان نما قديسيس موسى كامل maal jechuu yaaddeedha wanti nama gaddisiisu kanarra jira jettee yaaddamu silumayyuu karaa eegaartaati baay'ee gaddafee garuu al tokko hamma durba taatee jirtutti haala mijataa argattee akkati guyyaa tokko nagantee deemtu beekta kanaaf immoo boo'een maraadha si gala jaalala tuffii qaburra qofummaa kabaja qabu wayya kanaaf karaa kee qabuu dandeessa si wajjinis jireenyitti fufa qofaa koos jireenyitti fufa kanuma siim tonkol ani kanan jedhu namni ilaalchuma akkamii namaa qaba Maaliif? har'aanatu gibbima keessa gaaffii ta'e wayi nama gaafate gaaffichis akka jedha rakkinnitu bifa qabaatte eenyuun fakkaatti ture hin jedheen mucaa tokko keessumaa utaalee yoo maallaan jedha gaariidha kun gaaffii maal qaba reenaan jedhe toleen jedheen rakkinnitu bifa qabaatte abbaa mashee fakkaatti qaba eenyu abbaan isheen jedheen ammayyuu siin deebine deebiinsaa lakkinaan deebineen jedheen rakkinnitu bifa qabaatte si fakkaatti naan hin jedhe seete Hin arganne hin dhabe duwwaanaan jedhiba. hin argate jaartaare hin dhabee maal jechuu yaaddi ture Dhugumaan si fakkaatti. rakkinni Biyya kanatti eenyummaa namaa isa dhugaa namatti hin teennaan akkuma kooka bal'aa quufta. maal jechuu barbaaddeedha shakkitaa obboleet waaw rifeensi kee immoo baay'ee bareeda baay'ee dheeraadhas garuu kanuma keeti maal jechuu barbaaddeedha shakkitaa rasiitii isaas agarsiisuu barbaaddeenna no natti agarsiisu galatoo my God. tonkoli rammoo gudiin ta'u seete namaan ka'e Maal? sin jaalladha lubbuu koo si yaadeeraa jedheen takkistii fuudhee jaalallee koote erguuf jedhee tan haadha gidduutti nabbisee My God. Maal siin jettare? sinuma yoo maal jette gaarii ani iyyuu baay'een si jaalladha dabalataan immoo kana booda mana kiraas hin kaffalinii callisii makeessa taa'e wanta hundumaa unlimited fayyadame
Mana kiraan kaffalini? Maarree. Kana seexana miti waaqa si dogoggorsi. Tongoli. Oh, Waasti meeraa? namni. Intalatti isheen baay'een harkisaa turte sun immoo tole naan jette. Ani naman. Ani nama nuti ta'e isa waan ajaa'ibaa. Ani dhimma qabeenyaa kee hin qabu. Qabeenyaa kee irraa dhimma hin qabu. Konkolaataa tokkoof mana tokko qofaan sirraa barbaadan naan jette seete. Sirraa hoo? Irra. Biyya mana qabalee keessa rakkatee yoo jiraachaa jiru. Nama mana sirraa barbaaddi? Oh my god. Yoos durbummaa qabda jechuudha. Waan tokko sitti mu simboon bareedinni kee amma ittiin of jechuu kun hundumti isaa akka darbu beektamti. Waa waaqayyo naaf kenne eenyuyyuu harkaa fudhatu kana beeki. Yoos durbummaa qabda jechuudha. Yaaddeettaa sanyii garuu waan hundumaa hiriyoota koo, maatii koo, firoottan koo hundumaayyuu isaaf jedheen dhiise. Inni garuu sababa tokko ittiin irra barbaade sababa maatiin koo hiyyeessa ta'aniif nagatee deeme. Akkamidha beektaa? Ati nama tokkoof jettee waan hundumaa dhiista. Namati isaaf jettee waan hundumaa dhiiste sun immoo sababa tokkoof jedhee si dhiisa. Yeroo baay'ee namni waan akka tasaa si dhiisee deemsitti fakkaachuu danda'a. Garuu achi keessatti dhoksaa nuti hin beekne yeroo nu waliin turetti deemuuf jedhee haalota mijeeffachuu isaati. Jabaadhu. Tole, galatoomi sanyii. Maaliif bakka kanatti na barbaadde? Adaraa kee sanyii maaloo dhiifama naaf godhi. Adaraa sanyii kana qofa akka dhiifama naaf gootuufan si barbaadeen. Utuu dhiifamni hin jiru ta'ee maallaqa kadhatta laata? Dhiifama siifan godha. Dhiifama kanan siif godhu hojii keetu gaariidha. Jabaadhu sin jechaa hin jiru. Dhiifama naaf gooteettachaadha sanyii. Eeyyeen dhiifama sii godheera. Garuu jireenyi koof jireenyi kee kanaan booda akka kanaan duraatti walii wajjin itti fufuu hin dandeenye. Sababni isaa yeroo rakkadhetti yeroo gidirfamaa turetti yeroo rakkoo baay'een na dhuunfatetti na baqatte. Sanyii kun lammata sin gatu waadaan siif seena. Kana qofa dhiifama naaf godhu. Adaraa sanyii. Adaraa kee. Yeroo ifa maallaa goota yeroo dukkanaa sin argadhu taana nagaan ture. Sanyii. Yeroo meeqaffaadhaam sanyii. Yeroo baay'ee sana minatti munan dhiiseen. Ammoo ija kootiin arge yeroo inni kana godhu. Inni kanaan duraa oduu namaati jedheen dhiise. Amma immoo utuun ilaaluu wal qabatanii mana siree seenan. Akkamittan kana dhiifama gochuufi danda'an sanyii. Akkamitti tolemee natti mimeetumti. Innammaa tuffidha. Murtoo gosa xumuraarra geera. Dhiifama godhiif. Sababni isaa namoota gochaa isaaniitti gaddanii dhiifama sin gaafannellee ati garuu irra darbii dhiifama godhi. Maaliif beektaa? Namoonni akkasii bara baraanii miidhama jiruu kee ta'anii sin miidhu malee waan tokko sin fayyadan. Garuu yoo dhiifama gooteef boqonnaa kan argatu si mataa kee. Kanaaf haaloo qabachuun si qofa miidha malee isaanii miti. Hello. Maal sababa taate bilbila kaasuu dhiistaati? Maal taate immoo manaa bilbiltee sitti meeramtee ati immoo akka mucaa jazbaa sana bira dhaqe. Akka qabamneef immoo of eeggadhu ka. Innoo waan tokko yoon beeku dhugaa. Akka irraa fuutee naa bilbili gaa. Siin bilbila amma biraanan deema. Tole. Nan ture? Sanyii ko maal taateedha? Fitteettaadha kee wajjin. Okay. Earfoonii konaa kenne.
galanni guddaan eerfoonii kanaaf. Sanyii lakki akkas miti nuu badhu. No hin shakkin gaafa yeroon ga'u waanuma facaaftee hammatta. Nan qabame amma gamaa labbaa kunaaf wayyaa. Akkasuma asis akkasuma tole siin bilbila. Ciao. Ayyuu Wayyee. ammuma kanaan dagattee gurbaasa karaan dura. Gurbaasa kam? Jaalallee keessa ture. Waa gurbaasa naannatti naasee lammata siin hin jenneen. Ayyuu maal taati nagaadha miti maaf na dhuuftammoo. Irra deddeebi'eesti nimneen kanaan dur. Baay'een gaddaa sani. Nagaan oole. Ayyuu dhiifama miira keetu qoqoof. Sanyii miidhaman kanaan duratti miidhame irra deddeebiin gaafa kaastu akkan caalmaatti miidhamuun beektu. Ayyuu baay'ee dhiifama. Akkan sitti kaasee miidhama keessa dura yaadatu si godheera. Baay'ee dhiifama. Hin jaallattaa yoom miira kanaan duraatti deebi'e? Matuma tasan jaalladhu. Isa ammaasti kaasuu koof garuu baay'ee dhiifama ayyuu. Tole? Rakkoon qabu. Kana booda garuutti deebiteennaan waa. Yoo si danda'ame miila tokkotti deeffadhu. Ammoo naa game. Isa dhugaa amma naa game. Inuma yaalaa milkaa'uu, inuma hojjedhaa, inuma kufaa, inuma yaalaa, inuma kufaa. Isa dhugaa isa xumuraaran jiraama. Garuu mee kanan jedhu. Namni maaliif kufa? Inuma yaala'uu maaliif kufa? Namoonni akka keetii wanta isaan kufaniif sitti moo namoota miila lamaan ol utaalanii nama dhiituuf yaalanidha. Sii galee kanatti jireenya kee keessatti kuftu gaafa miila lachuudhaan ol utaaltee nama dhiituuf yaaltu ofii keetii kufta. Yoo si danda'ame miila tokkotti deeffadhu. Yoo baay'ee si danda'ame immoo nama dhiituu dhiisi. Ijoollee babbareedduu meeqaan meeqa bilbilaa fi ture ammayyuu achii dhufaara. Maa bilbila narraan kaastooti? Maal taa'ee tasgabbaa'ime? Maal takkas gochaara na gadhiisme? Amma gawaan barbaadde argatti kanaafuu bilbila narraan kaastochaadha. Bakka garaa keetti geessee miti? Maal taateetti nagaa miti? Hojii biizii na godhee baay'een biizii taa'ara. Gaafadhe laa kun. Waa hojii keetti na ilaallatan. Waa'ee saammoo maal lagashi maallatti manni. Sirriidha biizii ture ijoollee babbareedduu meeqaan meeqa bilbilaa fi ture ammayyuu achii dhufaara mucaa bareedduu. Biizii ture innoo biiziidha. Wayyaayyoo. Ayyuu. Wayyee. Ammatuu nam tokko ulaagaan jaalalaa maaldhaa sin jedhe yookiin jaalala keessatti maaltu barbaachisaa jedhees gaafate maal deebistaaf? Jaalala keessatti wal jaallachuudha, wal danda'uudha, waan hundumaayyuu irra waliif darbuudha. Inni guddaan immoo waliif amanamuudha. Gaariidha. Waliif amanamuu, wal danda'uu, wal jaallachuu jetteetti. Garuu kan hundumaa gootettaati. Lakki anoon beeku. Maarree wanta ofii keetii namarraa barbaaddu ofii keetii immoo dursa godhi. Heeloo lubbuku. Ooko abbaaku. Waan tokko kanaaf gootuun barbaada. Maalidha abbaaku natti maddu maaloo? Dhiifama si gaafachuuf ansii bilbile. Maal balleessitee naan dhiifama na gaafatta abbaaku? Na barbaachisee jennaan. Tole abbaaku garuu waan natti balleessitee hin qabdu. Ati balleessaa hin qabdu maaliif akkan ofii koo cepha'u goota? Amma callisiitii na dhaggeeffadhu. Tole sin dhaggeeffadha atti fufi. Jaalallee koo waanan baay'ee si jaalladheef dhiifama. Siin karaa kan biraa si jaallachuu waan hin dandeenyeefidha. Tole siif dhiiseera lubbuu. Waa sitti moo? Eeyyee na dhaga'uu fariifadheera. Har'as sin jaalladha. Boris sin jaalladha. Bara koo afaan guutummaa waa'ee kee yaaduu dhiisuu tasuma hin danda'u. Namoota miiliyoona tokko si jaallatu yoo ta'e keessaa tokko anadha. Nama tokko kan si jaallatu yoo ta'e namichi anadha. Eenyuyyuu kan sin jaallanne yoo ta'e akkan siif duubare. Sagaleen kee dhufe yaada kanaa yeroo gurra koo seenu akka xiyyaatti dhufe akkuma onnee koo waraane kunoo amma kufeen jira.
Utuuna biraan ga'iniin malee yaalii fana bira dhufta. Abbaa koo baay'ee si jaalladha. Lubbuu koo anis baay'een si jaalladha. Sanyii maaliif yaadaan badda? Was gaafadhu? Eeyyeen na gaafadhu. Nama kan kee ta'uu hin dandeenye maaliif deddeebitee yaaddati? Of amansiisuu dadhabu. Garuu ammami addaan ba'uun keessan? Xiqqoo turreerra. Maaf immoo bilbiltuu firee? Yeroo baay'ee irra deddeebi'ee bilbileera. Maal siin jettere? Jaalallee ji'a ja'aan qabaanaan jette. Sin ajaa'ibu? Addaan ba'uun keessanoo? Ji'a tokko dura. Nuti shamarranii utuu si waliin jiraannu si gatuu dandeenya, si dhiisuu dandeenya, si ganuu dandeenya. Kanan beektu ati? Eeyyeen dhugaadha. Garuu jaalalli gowwaa si godha. Fudhadhu bilbila kee. Akka baay'ee natti gaddite nan beeka. Garuu immoo homaa gochuu hin dandeenye. Beeka kun naaf haaraa miti. Garuu miidhama wal fakkaataa nama wal fakkaatan gaafa yeroo lama miidhamtu baay'ee nama cabsa. Baay'ee nama dhukkubsa. Caba keessaayyuu caban fayyamne. Iyyaadattoo ta'e icciitii koo kanaan duraa hunda isaa tokkotu nan bisin sitti meen ture. San hundumaas tumuun koo akka ati na siphituuf malee akka ati deebitee na cabsituuf miti. Sii galee madaarratti madaa naa dabaltee madaa koo keessa deebitee na horfite. Nan dhageessuuyi nan hubattu ani jaalladheen miti kanan siraa fagaachaa jiru. Otoo ani ilaalummoo haati koo du'uu qabdi natti mika. Garuu tumurtoo kana murteessin dura furmaata barbaaduu qabna ture. Maal godha ofii kee immoo of sadhabde. Kanaafi gatii haadha kee dhukkubuu fi nama barbaanne wajjin taataa nama jaallanne wajjin deemtee ciifta. Rakkoon qabu ani fedha kee siifan eega. Hee miti harmee kee fayyifadhu. Erganii si biratti nama harmee kee fiyyaannee nama harmee kee hin dhimne ta'ee sitti mul'adheetii wantan gochuu danda'u tokko hin qabu. Sirriidha. Anarra qarshii ittiin harmee kee yaaluu danda'u hin qabu. Gurmoo argachuu nan danda'a. Eeyyeen obsan qabu. Otoo ani ilaalummoo haati koo du'uu hin qabdu. Akkuma ishee of wareegdee anaan na jiraachiste anis of wareegeen lubbuu ishee du'arraa baran. Tole siifa milkaa'u. Ani yoomiyyuu hirmaata gammachuu keetiiti. Garuu bagana onnee lama hin qabaatin. Silaa miidhama wal fakkaataa yeroo lama miidhaman ture. Kanaaf yoomiyyuun hawwiin koo waan gaarii siif hawwudha. Nagaan ture. Turtii amma kana waliin goone keessatti jaalala dhugaa na jaallata jedheen guutummaa onnee koon sirriitti of gatee icciitii koo hunda baaseesti madhee ati garuu faallaa isaa argaa koo jibbite. Durumaa siif hin galle malee akkan jaalala siif hin qabne sitti bobaadhus sitti agarsiisaan ture. Maal godhu garuu siif hin galle. Garuu ati akkamitti nama kanatti fakkeessuu dandeessa? Taatoo cimtuu waan an ta'eef ta'inna. Waan tokkoon sitti maa dhugaatu ati nama naaf taatu miti. Taayippii waliis miti. Ani nama hedduu jaalladhu hin qaba. Ati dogoggorri kee ni jalqabaa iddoo siif hin mallee of keessee uftee na jaallachuu keeti. Jaalalli ibsa mataa kee ammatti laatte miti. Jaalala keessatti immoo eenyuun hin jaalu. Dogoggoran qabu yoo jiraate immoo na jaallatte jedhee yaaduu koo malee si jaallachuun koo dogoggora miti. Galatoom. Maal jechuudha? Maal jechuu yaaddee tuffii akkamiidha? Fixeera. Maaf akkas naan jetta? Baay'een jaalladhaan. Maal taate? Anaan waan ittiin ajaa'ibu olii gadi fiigee waan ani taaneef hin qabu. Hamman jireenya koo guutummaa isaaf dhiisitti ga'eera. Gochoota aan godhu hundumtuu isaaf waanuma tokko ta'ee itti mul'atu. Waan gammachiisus immoo nan wallaala. Of murteessee dhiisuuf immoo baay'een jaalladha. Dhiistas gabbaa'ime. Waan si gaafadhame. Nun hordoftaa jechuun oolmaa isaa namoonni wajjin haasa'uu hunda isaa beektaa? Eeyyeen ana qofaatti haasa'a. Innis immoo suma qofaatti haasa'anaan jedhe. Baay'ee dogoggorteera.
Isan afaaniin sitti immoo amanta osoo hin taane gochoota isaa hojii isaa hunduma hordofuu qaba. Sababni isaa namni afaaniin osoo si faana hin jirasin jedhu gochaa isaan immoo si gana. Kanaaf xiyyeeffannoon kee yeroo hundaa gochoota isaatii jechuudha. Gochoonni isaa guyyaa guyyaa qulqullina yaada isaa irratti waan hundaa'uuf isarratti xiyyeeffadhu. Maaf akkas naan jetta? Baay'een jaalladhaan. Yeroo tokko namatti jireenya kee keessatti iddoo guddaa kennituu fi namatti dhamaatuu fi namatti gaddituu fi gatii siif hin qabu. Kun immoo deemee jireenya kee keessatti qumaara akka citaa jirtu boodarra siif gala yaadi. Biyya lafaa kana irratti namoonni miidhamaa jiraatan gosa afurtu jiru. Hello Iraako. Wayii akkam oolte? Maal taate innatti bilbilan kaafne? Maaloo sanyii koo kanaan booddinaan bilbilimme. Hiriyaa koo baay'een si jaalladha. Garuu ammaan booda nama kamiyyuu jireenya koo keessa gashuu hin barbaadu. Sababni isaa naaf gameera. Sagalee eenyuyyuu dhaga'uu hin barbaadu. Of jibbeera. Jireenyis natti hadhaa'eera. Namni hundumtuu na dhiiseera. Na gateeras. Nama naaf yaaduun dhabe. Waan godhus nan dhabe. Naman qaba jedhee abdadhutu namani sabbata jedhee mudhiitti dhadhetu bofa ta'ee na hidde. Hundumtuu hamminaan naaf deebisaa jira. Kanaafiyyuu kana booddee atillee jireenya koo keessa akka galtu hin barbaadu. Kanarraa kan ka'e gaarummaan namaaf yaadu faallaa isaatu naaf deebi'a. Hundumtuu hamminaaf naaf deebisa. Na dhiisi sanyii koo maaloo na dhiisi kanaa booddee jireenya koo keessaa naa ba'i. Hiriyaa koo waan tokko sitti ati nama carra qabeessadha baay'ee. Akkas jettee haamilee kee gad of hin buusin. Sababni isaas biyya lafaa kana irratti namoonni miidhamaa jiraatan gosa afurtu jiru. Isaan keessaa ati immoo nama tokkodha. Kanaafan nama carra qabeessaa siin jedhe. Isaanis namoota namaaf yaadan, namoota garaa namaaf laafan, namoota nama amanan, namoota nama jaallatanidha. Jireenyi akkana yeroo tokko si miidhu, yeroo tokko balaadhaaf si saaxilu, yeroo tokko maqaa si balleessu, yeroo tokko haala kee hubatan, yeroo tokko hiyyeessa taata, yeroo tokko ni dhukkubsata. Tasumaa hin gaddin. Sababni isaa rakkina booda fayyinatu jira, obsa booda boqonnaatu jira, halkan booda bariitu jira, rakkina booda bal'inatu jira, guyyaa gaddaa booda gammachuutu jira. Kanaaf tasuma hin gaddi. Maaloo carraatu kitti qofa naaf kenna. Hin dhufee maal hin jedhaan gaama maal hin jedhaan. Sanyii yoo fedha kee ta'e xiqqoo naa subsiistaa? Na dhageessa? Kanaan booda ijaanuu si arguun barbaadu. Maaloo carraatu kitti qofa naaf kenna. Carraa tokko miti jecha tokko akkatti dubbattuuf siif na eeyyamu. Yeroo meeqa na gante? Amma mootuun ilaalu si hammatee dhungatuun ija kootiin si arge. Har'a carraa siif kennuun komma bor gaafa jireenya waliin jalqabnu akka siree korra waamtee wajjin ciiftuuf haala mijeessuudha. Kanaaf waaqni si jabeessu. Yeroon kun yeroo siif qalbii jijjiirrannaati. Sammuutti deebi'i. Bifa namummaaf sammuu namummaa yaadi. Waan facaaftee hammata waanta ta'eef sanyii gaarii lafatti darba. Kanumaa innati sin dhiisu sin dagadhu naan jechaa turte. Jaalalli keenya ni ilaaltu sin gaddisiisu. Dhiisuudha malee dagachuu wanti jedhamu hin jiru. Amma yeroon itti siif dhiisu osoo hin taane yeroon itti yeroo koo si faana balleessetti gaabbu. Garuu immoo hin gaabbu. Ati barsiiftuu koo waan taateef na barsiifteet. Gaafa jalqabu anatu si jaallata malee ati nan jaallattu. Maarree waa'ee jaalala keenya maaltu si gaddisiisare. Utuu na waliin jirtu miti kan nama biraa wajjin haasaf. Ergaa koo ishee xumura. Amma bakka kanaa deemi. Dhaabbattee natti boo'uu dhiisiti. Utuu natti boossu inni narraan dhufe immoo si dhiisee deemuu danda'a waan ta'eef. Deemiitii kunuunsiin seeraan qabiin. Amanuu keessatti amanamummaan gatii akkamii akka qabu na barsiifteetta. Nama tokko guutummaatti yeroo amantu dhumarratti bu'aa lama argata. Inni tokko nama jireenya keef ta'u. Inni tokko immoo nama barumsa jireenya keetiif ta'u. Nagaan ture. Sanyii dhiisi. Murtoo kana ariifattee murteessanii dhiisi. Waan ajaa'ibati. Amman nama amma kana irratti jitu godhu waan tokko natti hin dubbatu. Yeroo isarratti dhiira kan biraa haasofsiiftu miira akkamitti dhaga'ama? Gammachuudha garuu dhumarra gaafan isaa hojii wal lolu garuu baay'ee naa. Garuu immoo maaliin godhe yoon gaabbis? Boroochuman jira. Inni amma isa dhiisee ija isaa cufatee akka isaan arginetti jira. Garuu namni waan argu tokko yookaan balleessaa kee
akka waan isan arginetti maaliif waan siif dhisu sitti fakkaata? Waan na jaallatuuf siin jedhu. Eeyyeen dhuguma waan si jaallatuuf gaabbii fi eegin booda deemti. Garuu an akka obboleessa kee tokkootti waan tokkoon si gorsa. Innis yeroo inni callisaan dabarsaa jiru kun saaf yeroo baay'ee murtooftu. Siif immoo yeroo dhumaa keeti. Ati innoona argaa hin jiru jettee haala kanaan kan itti fuftu yoo ta'e yeroo inni jireenya isaa keessaa si tufee guutummaatti si baasee jireenya jalqabuuf jedhetu ga'e. Waan tokkoon sitti hima. Namni ija cufate hundi waan rafe sitti hin fakkaatin. Ija cufate malee hin rafne. Dhiisii deemi kaasin kadhadha siitee waan tokko sitti muna dhiistee deemuu barbaadamni deemi maal na biraa hojjettari deemi. Waan tokko si gaafadhu afaan kee irraa dhaga'uun barbaada natti na jaallatta moo na jaallattu? Anaan kan na dhibu maalidha natti waan dubbiin taane lafaa futee dubbii gootee mataan naannessituuf. Haa sammuun si naannesse? Akkas taanaan isa sammuu si naannessine bira deemiti isa barbaadadhu. Kanaan booda naafis hin bilbilin. Ciao. Dhiisii deemi kaasin kadhadha siitee. Namni akka na jaallatuu fi dirqama namummaa koo jijjiiruun narra hin jiru. Na jaallachuun filannoo keeti. Na jibbuunis murtoo keeti. Yoomillee si dhiisuu hin danda'u. Kanaan gonkumaa hin yaadin. Amma waan tokko natti na jaallattamu nan jaallattu. Sin jaalladha si dhabuun barbaadu. Maqaan kee dhaannaa onnee kooti. Jaalalli kee mana kooti. Miiraan amma si waliin qabu kana. Miiraan gonkumaa xumuruun barbaanne. Kanaaf baay'een si jaalladha. Obsi arri keenya bara qabsoo keenyaati. Boriin keenya immoo guyyaa milkaa'ina keenyaati sin jaalladha. Bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu.